Assalaamu alaykum, obboleeyyan diinii haa gamtaa eebbisu asii wal geeysanii. Hujii laaftuu miti gamtaan jiraachuuni, galatoomaa jechuun fedha isiniin. Gamtaatiin kakkanaa kana qabaachuun tun godhii rabbiiti isinii laaffisuuni, nisa gabbaaftanii arra eebbisuuni. Jecha kalbuniyaani jijjiirtanu jetti narra eeyba isaatiin baga geeysanitti. Wirtuu beekomsaatiin gamtaan ijaarame inni har'aa miti, as dura hundeeffame. Eebbisuudhaaf kunuu har'a gabbaafame, wirtuu beekomsaatiin maqaan moggaafame. Markaza qur'aanaa 30tu ijaarame, diin islaam qaddamuuf tokko taasifame. Dhagayaa namayyuu dhageenyaaniin hime, ustaazonni gamtaa kana ijaartame silaahuu ajriin oli barreeffame. Namni diin qaddame ajriin rabbi irratti har'a eeyba isaatiin baga geeysanitti. Ni dhageeysanii warri dhageeysani, warri gamtaa kanaa hundi keeysanii isa eebbisuudha asii wal geeysanii, eeyba gamtaa kanaa bagatti geeysanii. Dubbiin guyyaa kanaa tani barreeysanii, seenaadhaa kaayanii tani jabeeysanii, sirrii miti laaluun akka xiqqeeysanii. Hojjattan waan gaarii haga dandeeysanii, waan qabaniin gaawwaa jala bobeeysanii, waan gohuutan gootanii hanga keeysanitti, arra eeyba isaatiin baga geeysanitti. Khidmaatiin islaamii jecha baatan mana diinumaan kaddamuu jaartan gamtaa kana, rabbi isinii haa guutuun yaateessan tana akkasii yaaddanii kana gootan kana. Waan gaarii hojjechaa jirtan nuu ifana, namuutti gammadee gabaa fi gabana eesunnaa baddede biftayyaa jarana. Hundinuu hojjechuu qaba waan akkana, humna takka tahuu walii kafana. Kan diigamne ganaa ee zalaalamitti, narra eeyba isaatiin baga geeysanitti. Namuu sinaa gayuu bakka jirtanitti, gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati, har'a eeyba isaatiin baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati, har'a eeyba isaatiin baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati, har'a eeyba isaatiin baga geeysanitti. Wirtuu beekomsaati har'a eebbifama, waan biraati miti diiniin kaddamama, biyya dhageessisuuf har'a gabbaafama, hundi haa dhagayuu hogama gama. Warra godhu tahaa waan godhu rabbuma, sinaa godhu balaan kan dandeenye huma, gamtaa wajjin turuu ilaan gaduma. Warra godhu tahaa waan godhu rabbuma, qarran kaayyatini takka faaruu nama, boote isan oluma duniyaa akhiratti, narra eeyba isaati baga geeysanitti. Namuu waan hojjete jazaa siin hirkata, kheyrii waan rabbi laaffiseef hojjeta. Galatoomaa warri hundeessitan gamtaa keeysaafuu eesiyyaa warri ustaazota eeyaa warri gamtaa kanaa taatan mataa hedduudha turtanii diin kana rakkata, waan gaarii gootanii as baaftan ummata. Rabbi sii haa kennu if biraa galata, milkii guddaa geessu afataa uffata hedduu irraa barata, laalee isin irratti narra eeyba isaatiin baga geeysanitti. Eeyaa nama Rabbii rasuula bowwaatu hedduu jira wanni asirraa baratu kuni hojii gaarii namayyuu mul'atu amriin diin islaamaa wajjin malee hin taatu. Akkas ta'uu qaba hundi muslimaatu islaamni faca'ee kanatti hin jiraatu. Silaa tokko tahee waraabeessi hin nyaatu. Mee qalbii qabaatu halaaluu sirratti narra eeyba isaati baga geeysanitti. Namuu sinaa gayuu bakka jirtanitti gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaati baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaati baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaati baga geeysanitti. Laaluun taatu dubbiin tuni laaftumatti waan lafa dadhabne ijaartan samiirratti rabbumaa isinii laaffise akkasitti rabbumaatu oofe isin fida khayritti. Wanni garii garii laalanni mul'atti garii khayfiifu waan jaarin lafatti teessee afaanumaan waa isin birratti. Koomii gariin oofaa jiru isin irratti dhiisi waan akkasii hin dhagahin gurratti hirkadhu rabbitti intiifuuf akkasitti narra eeyba isaati baga geeysanitti. Yaa warra gamtaadha diin isiniif galee namni itti hojjate waa tolee waa tolee warri lafaa dhiise karaatuma malee maali faayidaan qaruu kan murreen habalee. Tokkummaa qabdanii waan feete taatullee tanaan wal jajjabeessitanii hamilee alaa gala janii namni walii galee namuu isin laalee gammadee akkasitti narra eeyba isaati baga geeysanitti. Islaamni gamtaadhaan ture gaafa dura san irraanfatanii khalqiin dhiise firra isin har'a tana isin bira jira isiniitu caalaa abbaa feetanirra nama wajjin jiru rabbii wajjin jira ka wajjin jiraate waa godhullee taraa namarraa baratu ufillee gootan karaa. Haa buqqaasu gufuu karaarraa isin dura rabbi isin milkeeysa abshira abshira milkeeysi qaadira kadhiiraa dubartii narra eeyba isaati baga geeysanitti. Namuu sinaa gayuu bakka jirtanitti gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaati baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaati baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati narra eeyba isaati baga geeysanitti. Warri gamtaa kanaa taaterra miseensa dhiiraa fi dubartiin hundi wal jabeessa rabbi sinaa godhuu dhiira akka kaleessa namni dhiiraan qatus dhiiratti fakkeessa. Markazoota hedduu walitti qindeessa hojjattan diin kanaaf waan bu'a qabeessa xixiqqaadhaatu harka janjaldeessa. Silaa xiqqoon ja'a waan jiru na keessa maraataa jettanii dhiifadhe boleessa rabbi si milkeessa jabaadhaa diinitti narra eeyba isaati baga geeysanitti. Wahiin ja'a namni dhagayu jiraatu eeyaa nama rabbii rasuulaaf awwaatu ustaazonni gamtaa kadiin hin laffaatu wanni gootan hundi rabbumaaf haa taatu rabbiif jecha taanaan namatti hin ulfaatu galata qabeeku eeboo rabbumaatu beekaatii tanama basiin gootu humaatu namni sii godhullee alaa mana guutu hin geessu mindaaqin kadiin hin laffaatu. Kana Rabbumaatu dandaya kafaltii narra eeyba isaatii baga geeysanitti. Yaa nama diin kana asitti wal geeyse. Warri gamtaa wirtuu beekomsa hundeeyse kana godhuu yaaboo Rabbi si mijjeeyse rakkoo isin mudachaa turte san dandeeyse. Ittuma geeysa boohan Rabbirra keeyse galata Rabbiitii baga arra geeyse eeyba gamtaa kanaa eeba gatti geeyse. Jabeeysa obbolummaa san Rabbii jabeeyse irra walii dabra ka wali balleeyse Rabbiif wajji teeyse niyyadhu akkasitti narra eeyba isaatii baga geeysanitti. Namuu sinaa gayuu bakka jirtanitti gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaatii baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaatii baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati narra eeyba isaatii baga geeysanitti. Niyyaatee Rabbumaa hanga jecha qulqulleeysi beekaan gubbaa keeysa isuma ogeeysi isa mindaa gaarii ka kennu dureeysi lafaatii tee mindaa boruma si geeysi lubbuu tee hisdii fi jibbaarraa fageeysi akka qaama tokkooti jan obboleeysi obbolummaan gamtaa kana gajjabeeysi dhagay warri gamtaa kanaa isin miseensi tana dhabne eeguysi nu nyaate bineensi kana kiyya dhaamsi wanni dhaamu sitti narra eeyba isaati baga geeysanitti. Soduma Rabbiiti wanni walii dhaamnu gamtaadhaan diin Rabbii kan akka gadhaabnu hinaaffaa fi hisdii waliin faffacaafnu maqaa hamaa waliin baafnee walii yaamnu. Obbolummaa dhugaa irratti walaa kaafnu sunnaa badde gamtaan bakkattaa dachaafnu nakkatiin gabrummaa tana jalaa baafnu obbolummaa tanaa walitti haa kaafnu abdii akka diinii galchinee bobbaafnu tayaa tukka yaafnu bakka irraa dhuftetti narra eeyba isaatii baga geeysanitti. Akkasii haqiiqaan Islaamaa kitaate dhiifama yoo dubbiin sitti heddummaate nagumnaaniin jee waan garaa na nyaate naanillee hin ja'ini wanni isaatti kaate silaa Islaamni isinii gargaaru jiraate deebisu jirta waan dur nu harkaa baate sunnaa sahaabaa nabii durirra jiraate dhiira gaafas walii kasitti humna taate nu yaadachiiftanii nu keessa gayyaate eewaan dhiirti taate yaadadhee kasitti narra eeyba isaati baga geeysanitti. Namuu sinaa gayuu bakka jirtanitti gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaatii baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati har'a eeyba isaatii baga geeysanitti. Gamtaan ijaarame wirtuu beekomsaati narra eeyba isaatii baga geeysanitti. Ee Rabbi haa qabu waan isin facaasu munaafiqa badii sheyxaanni bobbaasu ka tokkummaa gamtaa barbaadu dabaasu Rabbiin isin keeysaa qabee haa luqqaasu tokko isin godhee wajji isin haa yaasu warra diinii Rabbii kana fiin tabaasu duniyaa aakhiraa isin haa badhaasu tahaa warra sunnaa addunyaa rabbaasu naanni gargaa Rabbiin isin haa obaasu isa si haa aansu boruus jannatatti narra eeyba isaatii baga geeysanitti.